Eenyu Marroo nama onnee qabu, nama cimaa, nama goota, nama abdii muranne, nama du'aaf if kenne. Eenyuuf? Waan itti amaneef. An silaan Lammaa Magarsaa ta'e isaa wajjiin haasa'u dhaqee. Isaa wajjiin haasa'u. Gurbaan sun nama goota. Gurbaan sun nama jeen. Oromoon jeen akkasii ittiin boonuudha qabdi, jabeeffachuudha qabdi. Nama hugguu haasa'u nama qabbaneessu. Feetan waliigalaa, feetan dhiisaa, feetan mormaanii, feetan maal ja'a. Gurbaan sun nama murataadha. Marroon baanan sun nama dhugatti an guun Marroo haasasaa dhageeffadhe OLF durii yaad Burisoo Boruufaa, Nadhii Gammadaa faa, dur caccabsaa faa yaadadha gartee guurii gurbaan sun haasa'u. Nama jeeyna, nama goota. Oromoon goota akkanaa OPDO yoo dhoyte gowwaadha. OPDO yooni Marroo dhoyte gowwaadha. Marroo nama dhawanii miti. Nama jeeyna, nama Oromoodhaaf gaariidhaati. Nama Oromoo tiisuu danda'u. Nama Oromoo kaasee gurmeessuu danda'u. Marroo karaa nagaatiin dhaqanii wajjin haasawanii, they don't have to kill him. Nama jeeyna akkasii, nama murata akkasii yeroo dukkana keessa silaa namni gowwaan duruu harka ol qabe. Gowwaan silaa duruu harka ol qabe. Garuu kaayyoo itti amanuuf, waan itti amaneef, nama cichaa an nama jeeynaniin fedha. Nama gowwaan fedhu. Nama jeeyna. Jeeynummaan namaa kan adda baatu guyyaa dukkanaati, guyyaa hamaa. Guyyaa hunda namni jeeynaa miti. Nama garii dirrirraa fudhanii goota, goota keenya maal jedhan. Gootummaan kan itti addaan baatu gaafa rakkoodhaati. Gaafa rakkoon hammaatte goota addaan beekta. Amma warra naannoo Wallaggaa jiru dhugaan itti hammaatte. Dhugaan itti dukkanooyte. Samirraa gubbaa dhawaa jiran. Jalaa waraana so'achisuudhaaf taankiidhaa fi maaliif fideeti marsee itti jiran. Silaa nama gowwaa taate dura harka ol qabe. Garuu waan kaayyoo irratti wareegamuudhaaf murateef, "Never, I never give up. I never give up" jeeti falmatee itti jira. An silaa nama kana wallaahi hin ajjeesu. Nama kana itti roorisu. Dhaqeetii wajjin haasa'u. I deal with him. Goota kee, jeeyina kee, nama kanaa, ilma Oromoodhaa akka jeeyinaa qabatteeti ittiin faayidoyta. Silaa akkasiin godhan silaaniin Lammaa Magarsaa faa ta'e, silaan Abiy faa ta'e, qawween ittiin dhaqu. I deal with him. I talk to him. Nama Oromoodhaati, afaan tokko dubbanna. Aariidha qaba. Aarii gaafiin Oromoodhaa deebi'uu dhabuudhaa qaba. Yes. Gaafiin Oromoodhaa deebitee hin deebine. Yooni tartiiba gaafii tana deebisuudhaaf sagantaa qabaatan, Abifaan dhaqanii haala jiru ibsanii fi openly afaan Oromoodhaatiin wajjin haasawanii nama kana jabeeffachuudha qaban malee, dhaqanii gubbarraa bombiidhaan namni sun yoo du'e Oromoon waan guddaa dhabde beekadha. Akkuma har'aan tana Nadhii Gammadaa jennee boonyu. Nadhii Gammadaa nama jeeyna ture, an akkaartiin beeka, namaan qaamaan beeku. Akkuma har'a Burisoo Buruufaa jennee boonyu. Akkuma har'a Guutamaa Hawaas jennee boonyu. Gurbaan kun nama akkasiiti. Marroon baanan kun nama akkasiiti. Nama jeeyina akkasiiti. Nama fuuldura Oromoon ittiin dhaachuudhaaf teessu. Warri abaartanii abaarina. An jeeyina ka Oromoodhaatii miti, jeeyina Tigreetiifuu niin quudha. Jeeyina Amaaraatiifuu niin quudha. Maalayyaa jeeyina ilma Oromoodhaa ka cichee falmatu. So nama akkanaaf irraa miidhuun gaariidhaa miti. Nama kanaa jabeeffachuu gaariidha. Har'a gootan keenya ka wareegame, warra bombii fidhoose bar wanni dhaadanuuniif amma Burisoo Boruu warra bombii fidhoose. Nadhii bakka kutee hin garre. Guutamaa Hawaasaa warra bombii fidhoose. Isaan san warri arrallee maqaa isaanii kaafnee ittiin dhaadannuuf, ittiin boonnuuf maali? Gootummaa isaanii waan garree beeynuuf. Kanaafuu nama kana, nama Marroo jan kana atti caawatu, atti kuutu. Handle him properly. Wajji haasawaa, itti dhiyaadha. Aarii qaba mucaan kun. He is educated, nama barate, barataa silaa baratee maatii fi gargaaruu danda'u, hagaruu cichee Oromoodhaaf bahe qooda kaayaadhaaf. Ijoolleen hiriyaasaa gariin ni wareegamte. Tasfaa'uun Camadaa fa'aa wareegame. Isii galaa eenyu Ijoollee wajji hidhaman Nageessoo Duubbee kana fa'aadha. Hamsotaa jiru. Garasuu Tufaa fa'aadhaan wal beekan. Wajjin dhaqan. Sigalee ijoolleen tun itti dhiyaadhaa wajjin haasawaa. Warri akka Garasuudhaa kun, warri akka Nageessoo Duubeedhaa kun, ijoolleen isaa turtan itti dhiyaadhaa wajjin haasawaa in a good language. Abaaruudhaa miti, itti dhiyaadhaa wajjin haasawaa, talk to him. Sigalee malee wal moggeessuun kun an gaarii natti hin fakkaatu. Gurbaan sun nama jeena, nama goota, nama lafee barbaadani. An nama dhiira murattuu akkasii, dhiira gowwaan fedhu. Dhiira gowwaa hogguu qawween dhamte harka ol qabtu hin fedhan. Qawween hogguu dhamte harkuma ol qabu, dhiira akkasii hin fedhu. Dhiirti ta qawween hogguu dhamtees lubbuu ofirraa kaatee akka dhiira loltuu gaariidha. Akka dhiiratti onnattuu gaariidha. Dhiira kushiinaa keessaa loltu hin fedhan. Dhiira kushiinaa keessaa lolaa ooltu hin fedhu. Dhiirti akkuma asii loltutti hogguu bakka lolaa ittees sun gaa nama xiqqaadha, nama xiqqaadha. Nama hedduu garaan barraq jeete addaan faca. Hogguu qawween bara dhamte addaan faca. Xiqqumaaf googaraa fittiniin namni hedduun, xiqqumaaf googaraa fittiniin namni hedduun. So dhiirti akkasii, dhiirti lola keessatti dhaadattu takkeedha, takke, very few. So Marro is one of them. Marro is one of them. Akkuma warra kibbarratti hojjettanii karaa nagaatiin, karaa abbootii gadaatiin galchitan kanatti, Marroodhaas kabajaadhaan wajjin haasawa, sirnaan wajjin haasawa. I want to see that guy leading Ethiopian army. Dhugaan siim an Marroo akka inni hoggana waraana Itoophiyaadhaa ta'u, akka bakka Samooraadhaa bu'uun barbaade. Bakka Samooraadhaa, bakka Maarree Juulaadhaa kana akka inni bu'uun barbaade. Nama jeena, nama jeena, nama dantaa Oromoodhaa dabarsee hin kennine, nama cimaadha, nama goota. So isaa akka bakka san bu'uun barbaade. Bakka duraan gurbaan kun qabu, eenyu, Samooraan. Marroo fuudhaatii Wallagga keessaa baasaa, hoggana waraana Itoophiyaa nuu godha. Achi barbaanna. We need him there. Yoo akkas nu gootan maaltu nu hafe? Nuti harka isinii dha'u malee, Oodippaa jennee harka dha'u, Dooktar Abiy keenya jennee harka dha'u, Lammaa keenya bareedaa jennee harka dha'u, Marroo keenya bareedaa jennee harka dha'u malee, wanni walii yaa'ii wali goonu, wal kilaafu, wal jala deemnee dubbii walitti goonu takka illeen hin jirtu. Hagan isirraa barbaanna, Oodippa. Yaa wal hubanne. Oromoon yoo wal nyaatti cabuun siidhaa laafaadha. Gaafa Oromoo firstiidha. Xiiqiin Oromoo seentee isarraa beektanii waan miidiyaan Amaaraa oofu, miidiyaan isaat oofu.